Yaa, ani galuun danda'u barra kana. Obboleessa koo, dhaga'i, galuu hin danda'u, galuu hin danda'u. Maaliif? Yooniin galee akkaan galetti mana hidhaadhaa, mana barnootaa kaniin an itti baradhe, kaniin an keessa taa'ee baradhe keessatti, kursiin an irra taa'ee baradhe san keessatti hidhamuurra asuma taa'ee qooqa ilmaan Oromooti ta'uu irra naa jira. Daddab qushaasha quduraa. Sini galee miti. Hogguus Oromoon kaatee jirti. Oromoon amma booda uummata kana ni fixxi. Uummatni kuni amma booda inumaa'u lafarraa taa'u, xiqqaan isaaniitis nama jeesaa waan ja'amuututu amma booda dhufa jechu dhugatti. Wanni kun dhugarraa dhufa jechuu amma booda. Kabajaan tun amma booda ni dhufti jechuu. Osoo hin ajjeesin ajjeesan, Oromoon nama ajjeesti jedhu jiran. Osoo shamarran hin qalin shamarran qalu jiran jedhu jiran. Osoo nuti dubra hin gudeedin isaan dubra gudeedu jiran nuun jechu jiran. Maqaa kijibaan nu bu'aa jira. Wallaahi al-adiim, maqaa kijibaatiin nu bu'aa jira. Maqaa kijibaa kana garuu nuti dhugaadhaan godhaa agarsiisaa isaan hin jiru. Maaliif? Waan saba hunda jaalannuufi, waan sabni hundi nu keessa waan jiraatuuf, warra nu keessa jiraatu ni kabajna jechuudha nuti. Isaan maaliif hin kabajne? Gaafa barattoota keenya yuunivarsiitii irraa akkasii nuu cicciranii, nuu jeesanii, waan meeqa nu godhanii nuu ergan, waraqaa takka malee, dokumentii isaanii waraqaa takka malee gaafa magaalaa san keessaa nu baasan san. Gaafa san isaan nu kabajuu duranii, gaafa san isaan nu kabajanii. Gaafuma san irraa eegallee nuti ilaa haga arraan tanaatitti Oromoo nafxanyaa irratti tarkaanfii fudhattee hin jirtu. Garuu doosee kijibaadha. Tan osoo tarkaanfii namarratti hin fudhatin waan takka nama godhuu dhiisi. Kabalaanuu takkaa nama dhooynee hin beeyneetutu nutti as bahaa jira jechuudha. Maaliif? Maaliif? Osoo arra dhugaadhaan ati hajjeestu taate, ka qaqqaltu taate, ka gubdu manaa wajji isaa waliin ka gubdu osoo taate, arraan tana ati ni kabajamta. Ifii nu gubanii waan biraa bira kutanii footoo waliin dhaabbatanii ittiin nu ka'anii. Ayyoo fi abboo teenya gidaara jala nu baasanii, ilmoo shamarran garaa qabu ilmoo wajjin akkas godhanii waan meeqa san ka godhan. Mootummatti irkataniititi hijaa isaanii waa hedduu isaanii, hijaa hedduu waan namtichin fuula bineensaa san waan isaan gorsee dur isaanirraa du'e san as baafatan. Kun hundinuu bar katahaa jiru bar ilmaan Oromoodha. Gowwoomina keessani malee bar biyya nafxanyaa keessatti miti bar. Rakkoon dilli kun ka Oromoo irratti mudachaa jirtu kuni bar magaaluma biituma Oromoo Oromiyaa ja'amtu qofa keessatti bar. Mee Oromoo biyya biraa keessa jirtu takkallee dhaggeeffadhaan block isin hin godhu ati garuu. Astaghfirullah. Dhagee, Oromoon biyya biraa keessa jirtu, fakkeenyaaf ta hojiidhaafis waan takka takkaafis deemtee Tigraay keessa jirtu du'aa jirtii hin dhageenyu nuti. Oromoon yoo kiyyaa xiqqoo xiqqoollee taatu warra adda addaa, sanyii adda addaa tana, sabaa sablammiilee adda addaa biyya hunda keessa jiraachuu dandeessi. Hojiidhaaf jiruudhaafis namni hundi akkuma sanyiin hundinuu biyya hunda keessaa dhufanii Oromiyaa keessa jiraatanitti akkasuma wal keessa deemaa kan jiraannu na fakkaata. Garuu hin jiru. Hin dhageenyu. Kan dhageenyu rakkooniis, duutitiinis, waa hundiniis, waa hundumaa kan dhageenyu Oromiyaa qofa keessatti. Maaliif kabajaa dhabne nuti? Waan hin ajjeesneef, waan firraa dhorkuu hin dandeenyeef kanuma. Wanni biraan takka hin jirtu. Maaliif nuti dhugaan aboo, dhugaan ni hadhooyti, liqimsa. Anaa isinin jee, warri nama arrabsitan. Dhugaan ni hadhooyti, liqimsi. Liqimsi osoo hin jaalanne. Maaliin godha? Osoo isin himee barani, osoo qaxxituma fuudhanii too mana hidhaatti na galchuu baatanii. Dhaqeetumallee ta'u ilmaanuma nafxanyaadhaa manarraa halkan halkan dhaqeetumaan gugguureetumaan qaqqalee reefka fuuluma isaanirra kaayaaf. Maaliif akka wanti tahanii hin guddanne. Akka sammuu isaanii kanaan guddatanii amma booda ilmaan keenyaa akka hin miineef. Garuu dubbuma tanaan mee wal qabsiisaatii ilaalaa, mee fageessaatii ilaalaatii. Warra Jawaar irratti dubbachuu deemu kun olaa warra akka amma as gubbarraa nama arrabsu kana. Kijibaan warra dubbachuu deemu jechuu. Yeroo sanitti Oromoon hedduu ture. Bakka sanitti jechuu. Warri silaa ilmaan Oromoo irratti Jawaar Mahammad, Baqqala Garbaa, Hamzaa Booranaa, Shamshuddiin Xaahaa jaamee jira. Hunduma irratti warra nama 14, 15 jettani. Isaan kana hunda irratti warri silaa diqaalitti faranjiin sale jette. Afaan Oromoo barreessuu bari yaaboo. Maalin sii godha? Afaan Oromoo barreessuu bari. Daddab. Ilma sharmuuxaa. Dhagee waan hin siimu. Warri ammaan tana wanta kana dubbachuu deemu kun, warri amma akka taambiraatitti sitaaraa duuba taa'eetuma dubbachuu deemu kan ja'an kuni, mee addunyaa tana gubbarratti eessatti dhageessan namni tokko namarratti murtii murteessuudhaaf, namarratti dhugaa tahuu kijiba tahuu? Dur jirtii namni maallaqaan bitama jechuu dhageenyee jirra. Namni maallaqaan ni bitamaa dhageenyee jirra. Fakkeenyaaf, ana ajjeestee, ati anaa ajjeese jee jettee nama biraa tokko bituu ni dandeessa. Kuni waan dandeemu tokko biyya keenya keessatti maal waan itti namaan mara marama qabani. Garuu isaan wanni ilaa ammaan tanaa wanni Juwaarii fi kana hunda godhaniif maskaram isaanii hanqa dabartuuti. Maskaram isaanii hogguu dabartu, hogguu maskaram isaaniituma achi haa dabartu. Na amanaa, haga maskaram san dabartutti Jawaar fa'aa irratti murtiin kan namtu hin jirtu. Guyyaa duraatirraa inni isin hin jeen. Block sin goone. Okay. Guyyuma duraatirraa'u ani himeetiin an dubbadheetiin jira bar. Bar waniin isin hin jee. Oromoo, namtichi kuni hagam takka akka tuffii ilma namaa akka keenya qabu gartanii. Namtichi kuni hanqam takka akka tuffii teenya qabu. Arkitanii jirtanii misi waan tuffii nama tuffachuu jechuun maal jechuudha? Nama tuffachuu jechuun akka fakkeenyaaf laalmi, amma fakkeenya yoon fudhadhe, mootummaan feete ana xiqqisollee ta'u mootummaadha kan jedhu magaalaa gurguddoo qofa keessatti miti, baadiyyaa xixiqqishoo keessatti illee yoo rakkoon xiqqoon takka mudattee jiraatte, mootummaan biyya sanii ani mootummaadha kan ifin jedhu tokko as baheetiti dubbata jechuudha. Rakkina magaalaa san keessatti uumamte, rakkina baadiyyaa san keessatti uumamteef wal qixxeessinaa waan jiru ni goona jedhee yaada tokko tokko as bahee kannata jechuudha. Eenyu? Mootummaa, ani mootummaadha kan jiru. Yoo mootummaan san yeroo sanitti magaalaa san keessa, biyya san keessatti hin jiraanne, isini galee, wanni inni godhu maali jechuudha. Yoo inni hin jiraanne, mootummaan san yeroo sanitti yoo hin jiraanne, bakka isaa ka bu'u, bu'aa bakka isaa, nama bakka isaa bu'atu san, nama san bakka isaa buufata jechuudha. Nama santu biyya san dhaqee, magaalaa san dhaqee akka tasgabbaawan godha jechuudha. Kun hundinuu hin jiru. Tuffii hanqam takka akka Oromoo irraa qabu kan beekuu dandeessan. Guyyaa dheengaddaa Finfinnee keessatti Hacaaluun gallanaal, Jawaarii qanalaal gizee isaan jaansan, maaliif jechi kun ja'ame je'ee silaa mootummaan tokko as bahee dubbachuu qaba ture. Yoo mootummaa dhugaadhaan badhaadhina, maddammarii maal isaanii ha dhugaadhaan barbaadu yoo ta'e, hojiin isaa silaa san. Yaada bilchaataadhaan ilma namaatti as bahanii dubbachuudha. Inni garuu tuffiin inni qabu qeerroo fi qarree miti. Oromiyaa guutuurraayii tuffii qaba. Jaalattanii jibbitanii isinii bulchaa jee jira. So isaaf bulchis ni bulcha. Akka bulchu waan beekuu fi ajjeechaa Jawaar irratti guyyaa duraa fudhate hin taaneef. Wanni inni aggaamiin inni itti godhe hin taaneefi wanni inni godhuu danda'u, yoo wallisaa yookaanuu nama beekamaa tokko qofa yoo ajjeese qofa, akka Jawaar mana sanirraa gabbahee bakka inni nama iddurraa arkatu san qofa akka godhatu. Kanuma. Warri immoo deebitanii guyyaa kaleedhaa san Jawaar afaan isaatiin bilisoomnee jirraa nun je'ee ture warri jettan san, je'ee jira'ee bilisoomnee jirra ka je'e bar bilisatti yeroo ammaatitti waa hunda ni laallaa isinin gala afaan Oromoo waa hunda ni laallaa. Bilisatti yeroodhaan ilaa ammaan tanaa biyya teenya keessa miilaan ejjechuu dadhabne tana amma bilisaan keessa ejjennee jirra. Bilisa kana guyyaa takka ni ilkinaa. Dhugatti nuuf dhugoomuu tahaa, nuuf dhugoomaa guyyaa takka. Isini galee? Sani. Ifumaaf bilisoomne nun jee ifumaaf hidha galee warri jettan keessaafuu jechuudha. Biyya Itoophiyaa san keessatti sablammii meeqaatu jira? Sablammiin dilli kun hundina osoo hin cunqurfamne ka jiraachuu jiran isinitti hin fakkaatin. Garuu ta Oromoo tanaatu irraa adda malee. Sablammii dila kana hunda warra karaan biyyaa fi magaalaa nafxanyaatti warri dhiyaatu, nafxanyaatu isaan miidhaa jira jechuudha. Maaliif ta'uu danda'e? Maalirraahi akkana godhanii? Garuu ilmi namaa kun maaliif xiqqollee hin yaadne? Nuti maaliif hin yaadne? Akkitti nuti kabajamuu dandeenyu, kana hunda keessaa kabahuu dandeenyu. Maali, akkamitti? Yoo nuti isaanii wajji walqixa taane qofa. Walqixa ta'uun akkami? Yoo nu jeesan ajjeesuu, yoo nu qalan qaluu, yoo shamarran keenya gudeedan shamarran isaanii gudeeduu. Gudeeduu nuti meeshaan dhiira keenyaa dhalaa isaaniitiif qaaliidha. Akkana qabanii meeshaa isii adda akkana baqeessuudha. Waan biraati miti. Garuu maaliif nuti ilmaan Oromoodhaa wanta kana irratti maaliif godhuu hin dandeenye? Maaliif dinna nuti? Maaliif haga amma dhageeffadhu, yoo kana duras ani ta Minilikii fi maarree history dhagee malee ani irra hin geenye. Garuu ta Wayyaaneedhaan hin arge. Ta Wayyaaneedhaa keessatti, Wayyaanee duratti hin dhaladhe. Garuu Wayyaanee keessa jiraadhee waa hin arkeef jecha, zamana Wayyaaneedhaa barnootaas deemee rakkoo warra kiyya dhagayuu fi nama kiyyaa fi faamilii kiyyaa fi hunda irratti waan hin arkee jiruuf jecha ta Wayyaaneedhaa dubbachuun hin dandeenye. Sabni xiqqishaan hanqasanii waan ibidda qabu qofaaf jecha nu bitaa, nu gabroomsaa ture jechuudha. Nu miti. Hayyoottan keenyaa fi beekamoota keenyaa fi warra silaa Oromiyaa bulchu kan jedhamu akka fardaatitti gulufsiifachaa turan jechuudha. Tanuma. Wanni biraan jirtu. Maaf diddan Oromoo? Hogguun ani asirra dhufee nama isin ajjeese ajjeesaa. Yoo Oromoon takka bara akkanatti Gondaritti Oromticha tokko ajjeesanii hogguu jaan, Oromiyaa keessatti nafxanyaa 11 ajjeesaa. Ni kabajamta. Kanneen nu keessa jiraatan, kanneen maal godhan, kanneen mixiqqishoodha osoo jettaniititi eesh faayidoo? Faayidaan isaa mee maali faayidaan isaa? Hayyootan keenya warra hidhaatti guuruu. Amma guyyaa tokko yoo dhiifamaa miti waan fedhaniinuu sharmuxinnaa paartiin harkadheetiin jira, yeroo ammaan tanaatitti ani moohadheetiin jira jetteetillee achillee yoo baate jechuudha. Mataa isaaniitti waa hunda isaaniittillee yoo as bahan, siif gala. Yoo Jawaarii fi Baqqalallee mana san keessaa hulaa san irraa banaa bakka gabbaasaa yoo ja'aniitillee baasan, wanni isaan deemaniif ni beeytanii? Guuturraa guututti Oromiyaa akka ammaa daran godhan. Aboo bar zamana Wayyaaneetillee bar namni tokko, namni eenyu narraa hima, warri silaa biyya bulchina jechuu turee fi bar ani akka kiyyatti akkaan an beekutti militarii warri ala eegu kan agartanii, warri sududa Itoophiyaadhaa fi Sudaan idduu, Itoophiyaa fi Eertiraa idduu, Itoophiyaa fi Jabuutii idduu, Itoophiyaa fi Soomaaliyaa idduu gartanii, warri waan akkanaa kana eegu wattaaddaroonni harka keessaa hin qaban mootummaa wajji. Isaan warra biyyaaf dhaabbate jechuudha. Isni galee, isaan san warra biyyumaa qofaaf dhaabbate jechuudha. Look. Abbaa murtiidhaa fudha ammaas. Abbaa murtii jechuun hammaan tana yaangwaalala ta'uu deemu kana jechuu. Inni nu mataan isaa ija ni qaba. Dhugaa yoo ija qabaate uummata kanaan as bahaa jaaha. Ija hin qabu taha malee namticha gaafa san dhufee televizyiina irra dubbate sani dhiroo kan ija hin qabne san. Ee, ani Haayile Sillaaseen dhaladhe. Haayile Sillaasee maal, Minilikiin dhaladhe ani. Egaa ija yoo qabaate addunyaa irratti hin jiru haa. Ilma namaa jechuun, nama jechuun biyya takkaaf ka biyya san ka deemuun shamarran dargaggeeyyii fi abbootii, aayyoolee, hayyoota waan akkanaa kan. Poolitikaan kopha. Militariin kophaadha. Daanyaan kophaadha. Daanyaan keessaafuu harka qabaachumaa qabu mootummaa wajjin. Kakattee ol baataa bara kanatti. Bar kakuu guddoo kakatteeti ol baataa bar. Kakuun ati kakattee ol baatu bar. Subhaanallah, kakuu bar kakuu guddoo. Dhugaa raayoonii maqee hojii xiqqoo takka hojjedhe, Rabbiin itti na haa gaafatu je'eeti bar. Matsaaf Quddusii kiristaanninis muslimninis quraana isaa qabatanii onnetti kakataniiti bar. Ni beektanii kana. Abootun biyya keessa jirra. Biyya qabdanii. Biyya qabna. Biyya ja'amanii keessa jiraatanii duuba amma wanni barbaadamu, wanni godhamuu barbaadamu, Oromoon hundinuu akka biyya magaalaa Itoophiyaa ja'amtu san keessa akka baatu. Ha? Biitii Oromiyaa san kan ja'amtu barana takkaa dhabamu, akka Nadhii Gammadaa dhabamee hafetti. Dubbiin akkasuma calii calanqoo taate hin jirtu. Amma booda sharmuxinnaa paartii dhaggeeffadhaa. Dubbiin Jawaarumaa fi Baqqala irratti isiniif wal geessee hafti. Generation keenya kanarratti isinii gahee hafa. Hin jiru, hin jiru, hin jiru. Isin wanni isin dhuftaniif akka warra biyya sanii akka duritti Minilik irraa eegallee Oromoon akka gabroomaa turtee fi waan takka illee akka fiduu hin dandeenye san garsiisaa jirtan. Oromoon waan takka illee humna akka hin qabne, qawwee qabachuu dhiisi billawa qabachuu akka hin dandeenye waa hedduu nu godhaa jirtan. Generation keenya irratti gahee jira san namni isinii fudhatu hin jiru. Arraba lamaan isinitti as deemne, arraba lamaan. Dhugaa feetanii, kijiba feetanii, waan feetan hojjedhaa. Zamana Mallas Zeenaawii isinii dhumatte. Zamana Mallas Zeenaawii booda hin jirtu. Oromoon amma booda kijibaa fi waa hundaan waa hundarra gootan hin jirtu. Isin qeerroo ofirraa eegu jirtanii miti, qeerroo miti kafirraa eegdan. Qarree laal takkanatti ibidda kana xuuxxee dhiqattee deemtuu ni jira. Laal, ibidda kanatti duudarraa itti yaa'u kanaa jira. Mee isin dhiira taatanii information xiqqishoo takka mee OBN irratti dabarsaa. Oromoon biyya alaa jirtan takka keessan waan takka isin hin goonu kota. Ka afaanii miti, ka afaanii namaan jettanii hududuban namaa fixxan kanaa miti. Anaatutu bakka san isinii dhufa. Ani mataan kiyya isiniif hin dhufa. Ani mataan kiyya. Maaliin qaba biyya ambaa keessaa? Waan takka hin qabu. Biyya haadha tiyyaa, biyya abbaa kiyyaan taane hanqumaan jiruun jiraachuudhaaf dhufe malee yoonii du'e du'eetin jira. أعوذ بالله من الشيطان الزناش እንዴ mee akkas namaan jaa. Isin Oromoon hundi akkan galle agartan 50,000,000 yaaddanii miti. Wallaahi sin jaa, isinummaan manneen barnootaa hunda nu bana. Waan Oromoo calaqqisu, waan Oromoo mul'isu, waan Oromoodhaaf ta'u hundumaa waan Oromoodhaaf ta'uu fi waa hundumaa isin duguugu jirta yeroo ammaatti. Hay hay, Usaame bagaa yaadadheewi. Hay, Jawaar Mahammad mana hidhaa keessallee taa'eetiti daandii Oromiyaa keessatti Jawaar Mahammad, daandii Jawaar Mahammad kan ja'ullee moo karaa san gubbaa sharmuxinnaa paartiin keessan gizee gamanaa fi gamas deeman garaa isaan gubateetiti muttu godhu jirtan. Sharmuxinnaa paartii yoo sharmuxan taane sitaaraa duuba as baha. Ati sharmuxa kanaan jettu block sin godhu taayati. Dhaggeeffadhu waan nan sin joo dura. Yaa sharmuxinnaa paartii, yoo isin haqaan nama daggaraa jirtan, yoo isin haqaan hojjechaa jirtan, yoo isin haqaan hayyootan keenya hiitanii jirtan, yoo isin dhugaadhaaf dhaabbachuu jirtan, hidhamtoota jettanii ijoollee amata 15 gadirraa eegaltanii mana hidhaatti guuraa jirtan, manneen barnootaa hunda silaa cuccuftanii isin manneen hidhaadhaa ka ilmaan Oromoodhaa ka gootan, nafxanyaalee takkalleen yeroo ammaatitti magaalaa nafxanyaa irraa jalqabiiti magaalaa Oromiyaa keessatti yoo nafxanyaan badii goote namatti akka ka nafxanyaa ta'e osoo ol galchitanii hiitanii hin jiraanne. Wanni nafxanyaan jettu hundinuu ka sirnaan tolchu jirtaniif waan isaan ja'an hundumaa ka isaan dhaggeeffattanii torbaan akkasii osoo hin taane Oromoo mataa Oromoo irratti, biyya isaanii irratti, magaalaa isaanii irratti waan meeqa godhaa jirtan. Warra yeroo ammaatitti sitaaraa hudduu duba dhaabbattanii as baatanii uummata keenya irratti misikirii bahuu deemtan. Warra bara dheengaddaatti bara amata meeqaantamirraa eegaltanii wayyaaneedhaaf hunda jalatti fardaa fi waa hunda taatanii turtan. Warra ammaan tana dhiyeena kana OPDO turtan, warra deebitanii maarree taatanii deebitanii ammaan tana sharmuxinnaa paartii taatan. Yaa warra sharmuxinnaa paartiidhaa, sharmuxummaan keessan maal akka ta'e hin beekne. Isin mataan keessan ka sammuu qabdan natti hin fakkaatu, barattanii jirtanii dura. Yaa sharmuxinnaa paartii. Jaalattanii jibbitanii isin hundinuu sharmuxummaa paartiidha. Guyya guyyaanni salamtan, halkan halkan farshoorra bultan. Yeroo xalayaa qabattanii mana mootummaadhaa yookaanuu sabsabaa fi kana kanaaf gizee ol seentan, walgahii gizee ol seentan, warri ija cufee rafusaniis isinuma. Hundi keessanuu sanuma. Yaa sharmuxinnaa paartii. Maalirraa maali badhaadhina? Badhaadhina jechuun maal jechuudha? Mee beekamee dura. Maddammar jechuun dura maal jechuudha? Yoo maddammarii keessan barbaaddan, eenyu maddammariin, eenyu fi eenyu dammaruu deemtan? Osoo ilaa har'aan tanaa Oromoon sablammii hundaa wajji dammaramtee hin jiraanne, Oromiyaa keessatti nafxanyaa hunda dachirraa isinii duguudeen jirtu sila. Oromoon akka dammaramtee jirtu kanattu beeka. Oromoon ilaa har'aan tanaa waa takka illee gootee hin jirtu. Nama jeestee hin jirtu, nama uleedhaan dhoyitee hin jirtu. Yaa sharmuxinnaa paartii, yaa warra sharmuxaa. Sharmuxinnaa paartiin isinii. Badhaadhinaa fi maarree eessaa fiddan? Badhaadhinni maal jechuudha? Hin beeynu nuti kana dhageenyee arkinees hin beeynu nuti. Jaalattaa jibbitaa, yaa sharmuxinnaa paartii, deemi, sin barbaannu. Ni dandeessaa, deemiiti bulchi. Oromoon badhaadhinaan buluu hin danda'u, Oromoon akka kiyyaa qulqulluun na haa bulchituu jettee jirtiiti. Isin deemaati biyya silaa Minilik bulchu, biyya Minilik dhaqaatiti bulchaa. Warri sirna durii deebisachuu feena warri jettan, warra sirna durii sanii bakka warra sirna dursan barbaadu bira deebi'aati deemaa bulchaa. Oromoon hin barbaaddu, sirna duriin buluu hin barbaaddu. Isinii himeetin jiraani, sirni baranaa, generationii ammaan tanaa hin hayyamu, isiniif hin fudhatu. An dhugaan isinii hima, isiniif hin fudhatu, sirni ammaan tanaa isiniif hin fudhatu. Dawaan keessanii fi summiin teessan ta Suudaanii gootan, ta maali gootan, nutiifi miti. Nuti hin taqabballu, waan akkanaa kana hin dandeenyu nuti. Firra qaraanee gabbaana nuti. Nuti ifirra qaraanee gabbaana, wanni takka illee nun xuyxu nuti. Sihriin keessaniif wanni keessan hundinuu achitti haa deebi'u. Qarxaasni isin hudduu keessa kaayyattanii as keessatti ashagattaa deemtan nun tuqu nuti. Sharmuuxummaan isinirraa tolti, durirraa qabdan, waan warra keessanirraa dhaalaa dhuftanii nuunii miti. Durirraa qabdan kana nutii miti, nuu miti ta'e isinii fidde. Saniifuu dirqama keessan bahadhaa, isinummaan waan itti guddattanii, itti dhalattanii guddattan isinummaan godhadhaa, nutiifi miti. Nuti badhaadhinaas hin barbaannu, waan takkaas hin barbaannu nuti. Ko Oromoodhaaf quuqama qabu, ko Oromoo dhugaadhaa ta'e as dhufee saba keenya nu haa bulchu. Maaliif silattuu biitiin takka mootummaa qabaachuu waan qabduuf jecha. Malee nuti Oromoon akka jirtutti, Oromoon qulqulluun barannee ifiifuu ni beeyna waan goonu. Waan hojjennu, waan goonu nutuu ni beeyna. San isin nuuf hin himtan, yaa sharmuxinnaa paartii. Yaa Hamsa Halaqaa, Abii Hamsa Halaqaa, dhaggeeffadhu. Koroneel eenyu si godhate? Eessaa fiddee koroneelee taate? Doktara ifin jette. Maqaa doktaraa san eessa dhageesse silaa? Eessa dhageesse maqaa doktarummaa san? Doktarummaa san ati eessa dhageesse? Bakki ati itti dhageesse san eessa? Kitaaba kam gubbaa baratte? Anaa barreesse jettee kitaaba namtichi Suudaan sihrii Suudaan dalagattu san. Isin hin beeknu seetani, beeta kiristaanni keessan hundinuu bar qawween dhaabbataa bar. Ifiif baasuu jirtan kanan anaa miti. Ifiif dubbachuu jirtan kan anaa miti. Tokko tokkotti mataa keessanii dubbachuu jirtan. Qawwee silaa ilmaan Oromootirraa, meeshaa ilmaan Oromootirraa, karaa. Karaa magaalaa Oromiyaa keessatti meeshaan dillii qabamtee wanni kun hundi taate. Cuftinuu mana mootummaatti galtee hin jirtu, beeta kiristaana keessanii galtee jirti. Beeta kiristaanni keessan guutummaa guututti qawweedhaa fi bombiidhaa fi fanjiin dhaabbata. Armee gama keessaatti nama ol galchaa hin dandeessan. Deemaa ol seenaati, masgiida Rabbiidhaa ol seenaati, deemaa barabbaraa waa takka dhiisi, billawa xiqqaa tokkoon harkattu. Tana duraanuu ni beeytan, isin waan taataniif beeytan. Jaalattanii jibbitanii, yaa sharmuxinnaa paartii, yaa warra sharmuxa paartii, sharmuxaa warra maallaqaan nama bitu jechuu, sharmuxumaan maallaqaan bitama. Warri magaalaa keessa jirtan kaabinootaaf hundi keessanuu sharmuuxaa, hundi keessanuu warra Abiyyitu hudduun isin godha. Abiy sanuu ijaan agartanii hin beeytan. Qarshuma 700 fi 600 isinirra dhuftu san beeytan. Sanuu dhaabbattee jirti, ammaan tana Oromiyaan qas gootee jirti. Ani informationaa kara Jabuutiitii qabu jira. Jabuutiin jiraadhe. An kara Soomaaliyaatiin beeku jira. Nama Soomaaliyaatiin beeka. Isini galee karaa kana hundarra namaan beeka. Guyyaa Rabbi irraa jiru wanni isaan naan jaan ajaa'iba jetta. Jabuutii yeroo ammaan tanaatitti wanti qofa kan seenu. Warra Yaman timaatimii fi shunkurtaa Yaman gartanii, wallaahi billaahi watallaahi na amana. Yoo nan amanne Jabuutiin nama Jabuutii gaafadha. Shunkurtaan dur farankaa 100 turteetu 400, 500 bitu jiran. Wallaahi billaahi watallaahi. Kuduraan hin jiru, jimaan achirraa isaanii seenuu jira. Sanuu jimaas Yaman fokkotaas hin jaan. Itoophiyumarraa wanni seenuu jiru hin jiru sin jaan. Gallillee arraa ilaa haga gallillee deetti akkana makiinaan wal jala dhaabbatti sin jaan. Kana hunda sharmuxinnaa paartiin kijiba jedhu jira. Kanaa ol maali duba wanni Oromoon kijibni isaanii kun akkatti irratti wanti hin jenne? Kana hunda fashaleessuudhaaf ilmaan Oromoodhaaf jalarraa eegaltanii duguuguu dirqama. Hogguus kabajaan teessan kan qabdan, kabajamuun keessan kanuma. Hai, magaalummaan Itoophiyaa jedhamtu wannummaan takka wanni taatee hin jirtuu jiru jira. Hagam takka tuffii akka qabu. Dee nuti ilma ayyoon mootummaa taata jetteen osoo hin taane, kan uummanni dhaabbatee mootummaa taate, mootummaa ni taata kan jiru. No way, no way. Niet. Namni isin dhaga'u hin jiru kuni. Garuu waan inni isin dhaamu jira. Ilmaan Oromoodhaa kan kiristaana taatan. Kiristaana, ilmaan Oromoo kan kiristaanaa jechuudha. Ani akkaan isin himetti kana duraas dur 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 hin jee jira. Zamana dur durirraa hin jee jira. Kiristaannin muslimaatis ana bakka nan bu'u. Dantaa isaatiif muslima ta'e, anaafi muslima ka ta'e. Dantaa isaatiif diina muslimaa qabate, anaafi nafxanyaan jechuudha. Sini galee osoo arraan tana ilmaan Oromoodha. Sabaan wal hin qoonnu. Diinaan wal hin qoonnu. Diinaan adda hin baanu. Waan fedhan hojjetanii waan fedhan dhiisanii, Oromoon kiristaana, Oromoon musliima, Oromoon maarreedha, mixiqishoodha, kun waan akkanaa kan hin dhageenyu. Gurra isaaniifis hin kenninu. Gurraas isaaniif hin kenninu. Nuti wanni nuti barbaannu tokkummaa Oromoon dhugaadhaa as bahu. Meeqa rakkoo keenya kana amata meeqa rakkoo teenya san nuu hiikuu. Oromoon dhugaadhaan Oromiyaan ta'isiiti kan jiru. Akka magaalaa nafxanyaa fi Tigreetii fi hundatti akka nutis Oromiyaa jennee akka bullu. Alaabaa mataa keenyaa ka ifiin feene akka dhaabbannu. Bakka deemnu hundatti afaan keenya akka feenetti akka dhaggeeffannu. Afaan Oromoodhaa akka feenetti akka dubbannu. Kanaa bar rakkinni keenya. Bara waliin isin hin jiru jiru. Oromoon Oromiyuma isii keessatti afaan Oromoodhaa akka feetetti haa dubbattu. Alaabaa ifii feete feetu gurraachaa fi burreef waa hunda maan ta'an fuutee haa fannifattu. Mirga isii Hacaaluu nurraa du'ee miti, Nadhii Gammadaatii miti. Hundumaa warruma sabboontota Oromoo hundaa'u footoo isaaniitiin haawultii isaanii Oromiyaa guutuu keessatti haawultii isaanii feenu haa dhaabbannu. Maali wanni isin gube garaa? Kanaa bar sharmuxinnaa paartii wanni garaa na gubdu. Maali wanni isin gube? Magaalaa nafxanyaa keessatti alaabaan isaanii ta Minilik san magaalaa hunda keessa maxxantee jirti. Gidaara kanan hunda keessatti miti, sagaraa'ii fi udaanan gubbarrattuu godhatanii jiran. Maaliif isaan dhoorkamuu didan? Nuti maaliif dhoorkamne Oromiyaa guutuu keessatti? Warri nama arrabsitan mee kana gaafadhaa dura mootummaa keessan san. Mootummaa isin deeggartan sharmuxinnaa paartii kana. Mee isa san dhaqaa gaafadhaa mee. Maaliif kana dhoorkitanii? Maaliif nutis gaa isin deeggaraa jirraatiti? Maali? Sabboontota keenya warra nurraa dhume hundaa'u alaabaa Oromootis waan feene akka feene haa goonuu. Magaalaan biitiin nafxanyaadhaa sanis ni qabdi ka mataa isiitii. Waraana mataa isii ni qabdi. Mooraa waraanaa ka mataa isii qabdi. Saniifuu isaanis waan isaan godhatan kanaas nutis haa godhannu. Mee Finfinneellee fudhadhaa. Nafxanyaan qofti galaa yoo barbaaddanillee. Garuu magaaluma Oromiyaa guutuu keessaa nuu bahaa. If ijaarree jiraachuu ni dandeenya, if bulchinee jiraachuu ni dandeenya. Bayi bayi, deem deem deem. Dhaabbu dhaabbu. Amma dina gaaroo dhaabbadhu, dura siifin hima. Dhaqiitii isa saniin yaa Ahmaddiin Aggaaroo kan ja'amtu obboleessa koo. Ilma Oromoodhaa yoo taate Aggaaroo, Ahmaddiin Aggaaroo jetta gaa waan jettu hin beeku, ilma Oromoodhaa yoo taate hin beeku. Oromummaadhaan waliin nu dhufnaa dhiista sanii waan feete jala deemii deeggaradhu, waan feete ta'e, garuu wanniin ani siin jedhu is warra si mokkoru, warra ati deeggaraa jirtu san, ummata isin deeggaraa jirtan kana, ummata isin jala deemaa jirtan kana, Oromoonis akka mirga nafxanyaadhaa qabdu gaafadha. Mee Jawaaris mana hidhaa keessatti ama 25 30 illee irratti murteeffadha. Isiniif ta'a. Manni hidhaadhaa mana dhiiraati. Dhiira qofaa miti yeroo ammaatitti. Dhalaanis manni hidhaadhaa mana dhalaatiis. Dhiira qofaafii miti. Amma bahe. Amma deem. Ilma sharmuxaa luchee haadha keetii sali diqaalaa. Diqaalaa nafxanyaa fi biltsiginnaan hudduudhaan goote ilma sharmuxaa. Yaa ilma sharmuxaa, dura siif hin himeetin si ari'a. Dhaggeeffadhu. Yaa ilma haadhaa fi abbaa fi hundi keessanuu kalloo jiitu gubbatti haatee fi abbee wal salanii jechuudha. Si dhalan. Anqas takka ajooyte ilma sharmuxaa. Dhaga'i. Dhugaa mataa keenyaa dubbachuun qoyme hay an dhugaa yoon hin dubbadhe waan kiyyaan dubbachuu jira. Hay ani dhaqee Jimma, magaalaa Jimmaa guututti naa kannaa isiniin hin jenne. Sini galee maal jettaniin warri buna dalagachuudhaaf magaalaa Oromiyaadhaa dhuftan, biyya nafxanyaarraa dhuftanii achumatti hohortanii achumatti haftan san isin hin gaafanne. Mirga kiyya wanni niin gaafachuu jiru, daandii teenya irratti Oromoon akka feete gabbaatee haa ol seentu. Oromoon akka feetetti gabbaanee ol haa seennu. Magaalaa teenya keessatti akka feenetti haa jiraannu. Waan ifii feene akka feenetti haa taanu. Isini galee? Waan akkana kanaa kana ka isini hima jiru. Haya. Ani biyya Daani'el Kibrat hin dheeyne, Daani'el Kibratii biyya tiyya dhufe. Ani deemee ganda Xallalachii fi Kabbadachii hin dheeyne. Isaantu ganda Faaxumaa fi Aaminaa na dhufe. Osoon isin hin ajjeesin narraa deemaa jechuun badiidha. Najjeestanii na fixxanii jirtaniititi, osoon isin najjeesin narraa deemaa jechuun badiin qabu. Yaa ilmaan maaliin isin ja'a? Yaa ilmaan haadhaa fi abbaan keessa ooy. Wallaahi waan isiisi goota. Ani nama Oromooti. Aloo. Aloo. Maal jedha? Aloo. Alaa. Ah, Oh. jirta. Itti Jira. jabaadhu, itti jabaadhu, itti jabaadhu. Aloo. Maal qabdan? Yaada maal qabdan? Yaadni nu qabnu, itti jabaadhaa, karamarra jirtan itti jabaadhaa jenna, isin deeggarra. Ee, warra sharmuxinnaa paartii kanaan maal jettan mee isin? Yaa? Warra sharmuxinnaa paartii kanaan maal jettan? Warri sharmuxinnaa paartii kana wallahi ka hin balaaleffannare. Ee, hojiin isaanii gaata ammaan tana yoo Rabbi jee guyyaa muraasa booda Jawaariif wanti irratti murteessuu deeman ka sitaaraa duubaa tan. Wanni murteetiin mormataa jirra, karaa itti cufnee waa hundaanuu akka wanni takka itti ol hin seenne, akka Abiyyii fi warri Abiyyi deeggaru hundi karaa qabatee nu jalaa karaa gorutti. Nuti itti fufuu. Qeerroon itti wanni fufna irraa nu malee dhaabu hin wanni jiru. irraa nu dhaabu hin jiru. Duubatti wanni nu deebisu hin jiru. Nuti yoo mirgi isaanii dhiitame, abbaa fedhe yoo taate, mirga keenya irraa falmuu wanni hin jiru, itti fufna. Isinis jabaadhaa. Nama biyyuma addaan jiru, biyya ambaata addaan jirru keessatti, nuti haa taatu biyya Arabaa jirra, akka keessan kana dirree baanee falmullee waa haa dadhabnu, garuu yaadan isin bira jirra. Itti jabaadhaa, itti jabaadhaa isin jechuu barbaanneeti. Galatoomaa, galatoomaa, jabaadhaa isiniis. Garuu gaa isin warri keessaafuu karaa biyya Saawud Arabiyaa fi kana jirtan waa takka illee godhuu hin dandeessan. Biitisaniis isinitti jabduudha, jiruu fi waa hundinuu hamaadha. Rabbi isinii wajji haa ta'u. Dura Dhugaadha. wal quba qabaadhaa. Warra achi keessa jiru, sabboontota ilmaan Oromoodhaa mana hidhaa keessa jiran hedduudhaatu cunqurfamaa akka malee tahaa jira. Isaan saniis iyyaafadhaa, waan dandeessaniin cinaa dhaabbadhaa. Dhugaadha, khalaas, jajjabaadha. Rabbi isin haa jabeessu. Ija diinarraa hafa, hin sodaatina. Wanni maqaa Jimmaa baafattee garuu Jimmalleen mara, Jimma mara badalle jechuun hin danda'amu, waluma keessa jirti. Garuu ilma dhilloota achi galee achi baay'atanii wal fakkaatee, ummanni kun biyyi sun biyya dalagaa waan taateef afaan baratee wal seenee walitti baqee walitti dhalee addaan baasuu hin danda'anii. Akkas falmiin keenya itti fufaa, jabaadhu isin jechuu barbaadetti. Rabbi si haa jabeessu. Aamin, aamin, galatoomaa, guyyaa gaarii. Jimmaan keessatti naafxanyaatu baay'ata. Sabboontonni baay'ee jira. Sabboontonni baay'eetu jira. Wanni Jimma jedhanii Jimmaan maqaa balleessaniif. Warra achitti dhalatee argitee, warra afaan keenya baratee, warra argitee maqaa Jimmaatiin daldalu, warra maqaa Oromoo balleessuu fi warri miidiyaa kanarra jiru yeroo baay'ee namni baay'een kun warra maqaa Jimmaatiin, maqaa Oromootiin daldalaa jiru malee ka dhiiga Jimmaatuu hin qabne, ka yoo achi oofanii abbaayyuu gaafatanii abbaa lamaa sadi lakkaawan. Hin sodaatina, itti fufa. Qeerroon teenna ajabaattee itti hafu. Akkasii jiru. Akkasii, galatoomi, galatoomi. Ilmaan Oromoodha. Dhugaadha, obboleeyyan keenya kan dhiiraatis kan ja'ani. Warruma irra dhufee warra afaan Oromoo barate qofaatutu isaan kana jala as wali deemu jiru sanuma. Mee ani wanni niin mee wal gaafadhaa, nama nafxanyaadhaa yoo beektan hunduma isaanii mee gaafadhaati akka jettaniin, ani fakkeenyaaf maqaan kiyya Ifrah Mahammad abalu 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 abaluttiin isii hizaaba. Haga ilammaan mana 10 15n siiseen. Mee yoo dandeessan ummata nafxanyaa kana mana lama sadi qofa nu hizaabaa ja'amme, akka amma obboleeyyan keenya kun ja'anitti. Warra maqaa isaaniitu sirritti hizaabbachuu hin dandeenye. Amma ani Oromoodha. Oromoo keessa intala jahan jaarsooti ani. Laal, agartanii, ani maalummaa kiyyaan sii hima, ani eenyu akkaan ta'e. Hogguun akkas je'ee ani sii hime hoo, nafxanyaan tunuu akkana ni qabdi. Haadha tiyya sanyii isiitiin sii lakkaawa, ani abbaa kiyya sanyii isaatiin sii lakkaawa. Eessaa fiddaati? Kanaa bar rakkoon teenya. Na alattullaa alaa binan nafxanyaa fi ilmaan nafxanyaa jala deemu. Akkasii Oromoo yoo dhugaan kee tahe ni mo'atta. Warra immoo arra teenya tanumaa bar. Iyyaan gwaallala. Hay, gaafa san Taamiraat san turee jiraasa. Taamiraat iyyaan gwaallala san taaziyaa akka ture. Mee warri gaafa san hirii wanti san gubbaa turtan, taaziyaa san gubbaa warri turtan, wal gaafadhaa, wal iyyaafadhaatiti. Iyyaan gwallalan yoo ture isa jechuu ka hudduu dubaan dhaquu deemu. Maaliif? Inni ni sodaata, kaameraan ni sodaata. Sheexaanni isaa ka isa gubbaa jiru san kaameraa hin danda'u. Oh la la. Oromiyaa, Oromiyaa, biyya abbaa kooti, gammachuun tooyiru hammaan si arkutti. Oromiyaa, Oromiyaa. Oromiyaan ni bilisoomti, ni bilisoomti. Haqa qabdii, dhugaa isiitiin bilisoomti. Jawaar Mahammad. Wayyaa jawwee kiyya, yaa abbaa girrisaa kiyya, yaa abbaa culullee kiyya. Way, ati bar maqaan siif beeyin hin jiru. Ka ati mana hidhaa keessa jirtu, wallaahi billaahi, kunnoo daandii gubbaa maqaan kee hundi haqamee jira. Way, maaluma sirraa sodaatan dhiiroo uummanni kun? Maaluma wanni akkatti sirraa sodaataniif? Ani tanaan na dhibee bar. Maali wanni sirraa sodaatan? Hay. Ati yaa gurbaa wayii qabdaan isaa, dhugaa rabbi. Waanuma isaan kana hundaa hacuucee lafa isaan kaayee qabdaan isaa, dhugaa. Way Jawaar Mahammad. Numa baata. Wallaahi billaahi, na amanaa, ni baata. Gin gizee baate ati isaaniif ooffii godhaa yoo jette, wallaahi billaahi, Oromoon takkas hin beektu. Yoo isaan kana ati harka isaanirraa baatee guyyaa takka immoo isaaniif hin deebi'ee ooffii godha. Akka Oromoon kana dura ooffi guddatti. Oromoon garaa laaffatti kan ja'an san dhugaarraan atii nu garsiisa. Ati kana kan dhaabbannee nuti u'uu jennuuf kana gartee ati kana mataa keetii kana atiititu nu garsiisa jechuudha. Sirraa barra hogguu san. Ofiin ati gootu san ni laalla. Guyyaa immoo qeerroo fi qarreetu achi keessaa si baasa. Maaliif qeerroo fi qarreen ati abdattee dhufte san gartee? Duraanuu isaan abdatteeti biyya galte, rabbii fi qeerroo fi qarree abdattee biyya galte duraanuu. Isaan san deebi'anii si baasan achi keessa. Garuu gizee si baasan booda jecha tokko kaniin hin irraanfannee jira. Gaafa dura guyyaa dura seenuu isaati Jawaar Mahammad. Jechuun yaadni kan kee bareedaati, yaada bareedaa irra jirta waan taateef, kun ammoo hattoota duubaan hiriirteeti ragaa ba'uuf deemtu kana nullee teennee eegu jirra. Ayyee. Kanaaf yaada bareedaa jirtaa, qabsooftu teenna, jabaadhu. Haala gaarii irra jirtaa, haala kanaan ammoo umrii rabbi si haa dheeressu, jajjabaadhuuti. Yaada Amiin, galatoomi obboleessa kiyya. Aishi, yaada kee jabaadhu. Jecha tokko kanii isaa tokko kaniin qabadhe tokkotu jira. Hoggayyuutu sammuu tiyya keessa jira kuni. Wallaahi hoggayyuu sammuu tiyya keessa jira. Waan inni jeen isinii hima. Gaafa dura guyyaa dura wanti seenuu isaa jechuudha. Osoo waan takka hin dubbatin duratti jechuudha. Addaraasha Minilik san, Millennium san. Gizee dura ol seenuu gaazexeessotni hundinuu hulaarra dhaabbatanii isa eeguu jiran. Gartee? Hogguu kana OBN fi maal jettaniin TV Itoophiyaadhaa kana maal jettaniin BBS dha. BBS ammas ETV hundinuu hulaarra dhaabbatanii isa eeguu jiran. Wallaahi billaahi isiniif hima. Hogguu sani hunda isaanii harka fufuudheetiti viidiyoo san bakka san namni qabu mummuraati naa ergaa. Wallaahi viidiyoo saniin profile kiyyarraa godhan. Maal jee inni beektaa, hogguun keessaafu televizyiina uummata kanaa amma gizee kana kijiban kana gizeen argu. Lakkaan namni hundinuu akkuma sharmuxinnaa paartii kanatti halloo jijjiirrata waan ja'an kana dhugumatti fudhadheetin jira, ammaan naaf galee jira dhibbarraa dhibbatti sani galee. Hogguu san gizee ol seenu kijeeni. Aboo kan fayyaa nagayaa gaa galleemi, kun gaa biyya teenya galleemi. No, isaantu dura jeen, baga nagayaan dhufte Jawaar, baga nagayaan dhufte Jawaar, Jawaar baga nagayaan dhufte. Gurbaan bar kaameraa harkarraa qaba. Wallaahi kaameraa akkanatti harkarraa qaba beeyte, hoggusani kaameraa akkana qabateetiti Jawaar, Jawaar, Jawaar jee beeyte, akkana harka dhadhabe, akkana dhadhabe beeytanii gizee dhadha'u. Eenyu amma isa kana kaasu jiru? Inni TVdha. Mataan isaatu TVdha. Akkana jiru kun jechuudha. TV biraatutu isa kaasu jira jechuudha. Yeroo sanitti ani gaafa san kompiitaraanis mobaayilaanis adda addaaniin waan adda addaatiin laaluu ture. Mobaayilaanis waan biraan laaluu turre. Kompiitaraanis waan biraan laaluu ture beetanii. Hoggusanii Jawaar, Jawaar gallee mi jennaani harka kanaan akkanuma qabateeti, harka kana harka fuudheeti gal aboo baga nagayaan galte jennaan gallee.